Mucaa wahii jidduun qalbiin na yaadatte. Mucaa ajabaa wahiiti. Mucaa funyaan furriitii miti. Mucaa maxaana duubatti hafe ka miilli mooyyee fiddigoo gayuu miti. Mucaa ajabaati. Haadha ajabaa irraa dhalate, abbaa ajabaa irraa dhalate. Abbaan kun jaartii tanarraa ujoollee lama bichaa dhale, ujoolleen hangafaa quxisuu qabdi. Abbaan hayyuu Oromooti. Murtii biyya barsiisa, gaaddisa jalatti wal gayanii isa eegani. Kufnanaa fi dadhabbii ofitti hubateet mucaa xiqqaa kana biratti qarummaa argee murtii inni haa baratuuf farda duubaan kaayatee isaan deema. Mucaan hangafaa kun akkanumatti xiinxallee xiinxallee ammaa naan deema jedhee eegee dhabee jennaan, aayyichi hoyyee, "Ka'i naan deemi, nama na dhalteefitti na galchi," jedhee. Doomi mucaa, "Lakkii, doomii miti, waan biraatu jedhi, kabajaan kiyya namuma ati na dhalteef bira jira, ka'i na galchi." Maali mucaa doomi? Osoo an ka isaa tahee quxisuu kiyyaan hin deemu, silaa anaanillee marroo nuun deema. Nagatuun kun an ka isaa tahuu dhabuu irratti ragaadha. Naan deemi, jedheen. Ilma makkalaa miti, ilma qaruutee. Haasoyni ergaa qaba. Jaarsi galgala hin gale, "Abbaa yaa. Gaafa Rabbi anaa sihii mucaa kana kenne ka an bishaan dhiqadhe hin beeytamu hin beeytu?" "Hin beeka." "Gaafa si as garaan natti hin deebine, mucaa kana garaan na taa'ee nagayaan da'e hin beeytamu?" "Hin beeka." "Keetumaa mi'ee kiyyuma. Maarree mucaan finqila kaasee akkana naan jedhe, mucaa kana afaan baaftee mucaan hammaate, marroo deemiin. Dafi makkala akka keetiiti kun sitti bahe. Akkamin na bahe? Akkamin natti hin bahin? Akkamin na bahe? Uuu, qaayin hin bahe." Itti yaa'ee jaarsi ambaa laalee araarsee marroo deemiin jedhanii hayyichatti murteessan.